humna fannoo keetii ani humna argadhee. Ashama akkam jirtu hundumti keessanii araara waaqayyoon warri as geessanii. Ashama akkam jirtu hundumti keessanii araara waaqayyoon warri as geessanii. Egaan jalqaba walaloon qabadhe dubbadheellee fixu hammuman danda'ee mata duree walaloo koo oolmaa nuuf oolame. Mata duree walaloo koo oolmaa nuuf oolame. Baay'eedhaan manqabu ka'eetaan tarreessaa dubbachuuf afaan koon dadhabu dhiiga isaan nu bitee fannoorratti ol ba'ee otoo isaan mararii tokkicha ilmasaa dabarsee nuuf laate. Dhiiga isaan nu bitee fannoorratti ol ba'ee otoo isaan mararii tokkicha ilmasaa dabarsee nuuf laate. Oolmaan nuuf oolame hamma lubbuutti Yesuus wareegamee fannoorratti ol ba'ee dhiiga isaa qulqulluu lafatti coccobsee kana qofaa miti ofoo dhangaggaa achirratti tunatee yakka maal hojjete cubbuu keenyaaf jedhee fannoorratti ol ba'e. Kana qofaa miti ofoo dhangaggaa achirratti tunatee yakka maal hojjete cubbuu keenyaaf jedhee fannoorratti ol ba'e. Egaa nu bitatee Yesuus dhiiga isaatii gatiin nurra jiru nuti mucaa isaatii waanjoo du'aa jalaa gooftaan nu baafatee akkamiin cal jedha iji kana argee hubatee. Waanjoo du'aa jalaa gooftaan nu baafatee akkamiin cal jedha iji kana argee hubatee. Jaalala mudaa qabneen jaalatamneerra karaasaa suuqa keessaa nu fuudhee nu kaa'ee tarree tolootaa iddoo iji eenyuun argine ija isaatu arga gaaffii keenya hundaa furmaanni isaas arga. Iddoo iji eenyuun argine ija isaatu arga gaaffii keenya hundaa furmaanni isaas arga. Dursa nu filatee yaadan nu qabatee jaalala dhugaadhaan ofitti nu qabatee nutis silaa barree jaalala nuuf qabdu fannoorratti ol baatee yommuu garafamtu. Nutis silaa barree jaalalatti nuuf qabdu fannoorratti ol baatee yommuu garafamtu. Safuudha oolmaa keef maalan jedha ani leenci nama nyaatu yoo wajjin bulanii abiddi nama gubu yoo keessa bu'anii galaanni nama nyaatu yoo keessa ce'anii. Abiddi nama gubu yoo keessa bu'anii galaanni nama nyaatu yoo keessa ce'anii. Adda jaalalli kee hammat nu jaallattu fannoorratti ol baatee yommuu rarraafamtu dhala koo nuun jetta yommuu nu waammattu waawwannaa ijoollee kee matumaan dagattu. Dhala koo nuun jetta yommuu nu waammattu waawwannaa ijoollee kee matumaan dagattu. Waan ati nuuf goote baay'eedhaan manqabu dubbadhee fixuudhaaf jechoota tunaan ga'u innarraan nu ga'e borus nu dadhabu. Iyesuus qofaadha kan dadhabaa jaallatu waan nu gargaareef Yesuusiif haa galatu. Iyesuus qofaadha kan dadhabaa jaallatu waan nu gargaareef Yesuusiif haa galatu. Yaada walaloo koos waa'ee oolmaa isaati waan na dhaggeeffattanis galatoomaa isinis. Iyesuus wajjiniin rakkinni hin jiru qophisitu walaloo ana boontu shibbiru waaqayyo sinaa eebbisu galata.